Bagaa arraan tana waajjira bulchiinsa Harargee Bahaa bareedaa waajjira guddaa akkas fakkaatu san baga lafa san irratti eebbiftanii galatooma. Hojii dalagamte faarfamtuu yoomuu ni faarsina. Ni galateeffanna yoomuu. Waajjira paartiidhaa bareedduu san achitti ijaartanii achitti eebbisuu keessanii hedduu das nama ija hedduu namatti tola. Laala, biyya jechuun nama warraa qabuuf, biyya jechuun nama lafarraa qabeenya qabuuf, nama irraa waa qabuuf, nama aangootti qabu. Hidha geessanii abbaa biyyaa jechuun, abbaa biyyaa jechuun nama lafa sanirraa waa qabu kan aangootti qabu. Arras lafarraa waa qabaachaati aangoo sitti qabaachaa biyya tana jijjiiraa jirra, abbaa biyyummaa keenyaa mirkaneessaa jirra jechuudha. Natti tola kunan. Akka malee natti tola. Fayyaadaya, galatooma. Isinin jechaadhaatiin waajjira eebbisaa ooltanii fi akkasumatti ammallee aanaa Fadis. Kabajamoo Shimallis Abdisaa akkuma hubachaa hubatamaa jirutti arraan tan achi oolee jaama aanaa Fadis kunoo bobbaasaa oole. Ija galma Waaqoo hidhanii hidha guddaa aanaa Fadis guutuu obaasu. Obaasuu bira dabree misooma adda addaa ittiin dalagamuudhaaf qophaawe kan arraan tana waggoota haga tokkoof irratti dalagamee arra eebifame. Dhaga'uun kiyya gammachuu guddoodha. Arra kana dhaga'uu kiyyaaf ummata naannoo aanaa Fadisiin baga gammaddan jechuudhaan barbaada. Baga milkooftan. Oromoon waan jettu, jiini bultumaan goobana jetti. Jiini dhawaa taanii bultiidhaan goobana. Rakkoon har'a kana nu dararte tunis dhawaatumaan hiikachuu jiraatti. Ni hiikatti. Bi'iznillaahi ta'ala rakkoon tun ni hiikatti. Ni dabarti, kun hundinuu ni irraanfachumaaf jiran. Oromoo ni irraanfatta, na amani kana. Keessaa baata. Har'a wareegama kafalaa jirta. Wareegama dachaa kafalaa jirta. Isii tana qaabsoo ta'uun dagatin. Dhiigni kee kun bilaashi ganna qamaan jiru. Wahitti si baasaa jira. Ni milkoofta. Keessaa baata immoo, isii tana keessaa baata. Bi'iznillaahi ta'ala. Akka keessaa baatu qofa hin dagatin. Akkana Rabbiin kun sin dhiisu, keessaa bahu jiraatta. Qaabsoo garagaraatiin sakaalamtee wareegama dachaa kafalaa jirta. Keessaa Rabbi si baasaa. Baga gammaddan ummata aanaa Fadisiinis bishaan san arraa kabajamoo Shimallis Abdiisaan akkitti argamee isiniif eebbisuudhaafis. Lafti sun lafaan an beeku lafa seenaadhaati. Lafa wirtuu waajjira galma sooressa Jaarraa Abbaa Gadaati lafti sun. Allahu Akbar. Lafa qaabsoodhaati. Lafa qaabsoodhaati. Lafa qaabsa'ootaati. Lafa sooressa Jaarraa Abbaa Gadaati. Lafa mul'isa Abbaa Gadaati. Isinii gala. Lafa Katabee Mayyuu. Lafa Ahmad Abdullaa Jaamii Toofiq Usmaaneeti. Lafa akkasii, lafa Abdullaa Ahmad Limaay. Akka abbaa kiyyaa lafa akka Shee Muusaa, Shee Muusaa Gabraa. Utubaa biyya sanii, lafa akka Shee Mahmad Durrii Baasooti. Abbootii biyyaa, hayyuu biyyaa. Lafa seena qabeeytiidha. Lafa qaabsoon Oromoo tunutti hin jiraatte. Lafee duyda qaabsoo Oromoodhaati. Hin dagatin yaa nama Fadis hin beeyne. Fadis jechuun lafa dhuka lafee duyda qaabsoo bilisummaa Oromoo ta'u aanaa Fadis. Mullu, Erer, Gobeelle gaara mul'ataati asiin lafti tun lafa wirtuu duyda dhuka qaabsoo bilisummaa Oromoo tan qaabsoon Oromoodha. Ifiifis irra wal nyaattee caccabsattee lafee isii dhuka dhuyde aanaan Fadis lafa san ta'uun dagatin. Erer lafa dhuka qaabsoo bilisummaa Oromoo ta'uu, Mullu lafa dhuka qaabsoon bilisummaa Oromootti caccabte itti dhukkooyte. Hin dagatin lafa san. Lafa hayyoota kanaa ta'uun dagatin. Bagada itti har'a Shimallis Abdiisaa lafa san agarte. Lafa lafti sun arraan tana akka keenyatti akkanaan ta'uu qabuu fi akka ati ta'uu qabduttis lafti sun lafa seenaadhaati. Karaa miidhagaa lolaarraa silaa hanga magaalaa Adaree biyyoo magaalaa Hararitti karaan asfaaltii ta'uu qaba. Iskuulli gurguddaan maqaa Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaatiin, karaan gurguddaan maqaa Sheek Mahamad Durrii Baasootiin karaan gurguddaan ijaaramu, hospitaalli gurguddaan ijaaramuun seenaadhaaf lafa nuti silaa seenaa san biyya san irra dalayna. Sadarkaa gurguddatti yuunivarsiitii Sheek Mahamad Durrii Baasoo jennee lafa silaa itti ijaaruu qabnurraa lafa takka. Erer irratti, Mullu irratti, Fadis irratti, miidhagaa, gaara mul'ataa qarso, laga Gobeellee gama. lamaan gobeellee dhagaa gaachanaatti bakka silaa waan seenaatti dalaynu jechuudha. Seenaadhaaf qabsoo bilisummaa Oromoo seenaa qabsoo bilisummaa Oromootiif nuti waan gadhaabnu jechuudha. Hanga huuno rigaata laga waabeetti mayyu muluqqeetti dabarsi qumbiidhaan haga waabeetti lafa seenaadhaati lafa qabsoon bilisummaa Oromoodhaa irratti jiraatte. Arra miila keessee jirta shime lafa seenaa miila keessee jirta. Galatoomi. Baga dheeyxee bishaan san nuuf eebbifte. Kanaa oliitis karoorfamuu qaba. Hospitaalotaa fi iskuula gurguddaa lafa san irra dhaabuudhaaf lafa seenaa maqaa hayyoota gurguddaa kanaatiin dhaabuudhaaf. If qopheessi shime bakka tiyyaas na bakka buutee dalagaa jirtaa dalagi siin jechuu barbaadeeti. Bakka seenaan itti dalagamuu qabdi anjee akka itti dalagamtu akkini na yaaduu fi akka ati itti yaadduttis takka itti fufiin siin jaa ammallee siif hafa. Huunoo mullu faa dhaqi. Aanaa Baabbilee Gooroo gatti mullu lafa jan ereer gubbatti iskuula maqaa eenyuutiin dhaabnaa waan jiru. Lafa seenaati lafa lafeen qabsoota Oromoodhaa arra haga har'aatti shimbirroon bishaan itti dhugdu. Shimbirroon bishaan itti dhuga. Hayyootaa fi jeenota gootota akkamtu lafa san keessa dabree ummanni Harargee bahaa yoggaanii fi qabsoo bilisummaa Oromoo jan. Aanaan fadis kun bar fooyyeedhaa miti bar. Lafee duudaati yoggaan siin jiru yoggaa wal a'uuf deemu jiboonni waraana bilisummaa Oromoo kan sooressa jaarraa abbaa gadaatii fi kan Galaasaa Dilboo. Galaasaan Dilboo huuno mayyu ta'a mayyuu gakkuuno qumbii ta'a rigaata ta'a. Sooroysi jaarraa abbaa gadaa immoo aanaa fadis laga erer laga gobeellee kana ta'a. Diboonni kun hundinuu bakka irratti walawu lafa gooroo aanaa fadis jedhan tanarratti lafa ererii fi gobeellee jidduutti diboonni kun walaa. Citaa fi mukni gubatee boora saasaan gubatee cilaaweet arra lafti sun mukan biqilchitu. Naa isinitti hima. Sababaa garteetiin dhiigaa fi lafee dhiifamaa abbaa ibsaa sittiin as deebi'a. Dhiina dhagayaa jirta natti fakkaatti lafa seenaatiin himutti jira. Arra miidhagaa wanna aanaa bobbaasaa bobbaasaa laga ija galma waaqo. Tan hidhamtee har'a misoomaaf qophooytee eebbifamte irraa hin dubbataa jira. Kanaaf jecha kun galateeffannaa barbaachisaa. Waan guddoo godhaa jirtanii, dalagaa jirtan, biyya jijjiiraa jirtan, biyya ijaaraa jirtan, seenaa hojjechaa jirtan. Namni biyya irraa waan qabne akkatti biyya irraa waa himatu. Namni seenaa takka biyya takka irraa hin qabne waan itti himatu hin qabu. Namni sanuma hundattuu aangoo hin qabne homaa godhuu hin danda'u. Seenaa qabaachuu qofaa miti. Lafa qabaachuu qofaa miti. Qabeenya irraa qabaachuu qofaa miti. Yoo aangootti hin qabaanne tabaroo aangoo siyaasaa pawara siyaasaatti hin qabaanne homa tokko godhuu hin dandeessu. Lafti tiyya irraa si buqqaasa waan ta'eef si saama waan ta'eef yoo ati aangoo hin qabaanne yoo seenaa feetarraa qabaatte seenaa ta'e ni dal ni balleessan ni diigan waan ta'eef aangootti qabaachuun tabaroo siyaasaatti harkaa qabaachuun murteessaadha. Tanaaf har'aan tana bakka barbaaddanii waan godhuu barbaaddan godhuu dandeessan. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin Oromoo injifattee jirta. Injifannoo tee kunuunsi jabeessi. Jijjiirama kana galmaan gahi. Akka ati kana galmaan hin geenyeef diina kana wareegamni si kafalchiifamaa jira. Diina fira fakkaatee si keessa jiru wajjin wareegama dachaa kafalaa jirta. Oromoo obsi keessaa baata akkatti jechaa baane tana jechuudha. Walumaa galatti aanaa Harargee Bahaa godina Harargee Bahaatti wanni dalagamaa jiru karaa ijaaraminsaatiin misoomaatiin kana fakkaata wanni inni irra dhagayaa jiru waan bareeda. Fayyaa dayaa galatooma adde miskii baga gammaddan isinin jechuun barbaada. Waajjira keessan gurguddaa gaafaan dhihoo si bira dhufe nagarsiiftan san waajjira san bal'iftanii sadarkaa saniin guddiftanii waajjira godina Harargee Bahaa guddaa san magaalaa Harar walakkatti eebbifachuu keessaniif waajjira paartii badhaadhinaa guddicha san moodeel gootanii tolchitanii eebbisuu keessaniif hedduu na gammachiise. Fayyaa dayaa dhufeetiin isin arkee jira namatti toltan nama gammachiiftan.